akkasii maatii keenya du'aa hin teessanillee hedduu naa godhaa jirtanii galatooma hundi keessanuu. Kanaaf ammas Sumayyaan barbaaduma jira ilmaan qabattee na jalaa deemte. Ammaaf yaasuun gara manaa galachaa jira. Manatti galuufis hin dhufne asuma hoteeluma keessa taa'ee gaafa isii argadhuutitti asuma keessa taa'ee barbaada jechuudha. Guys, akkuma isiniin jedhee qophaa'eetiin jira jechuudha. Uffata jijjiirachuu bicha naafii waa hunda isaa yoo qophaa'ee hin jira. Rifeensa koos tolfadhee hin jira. Mataa duubaa isinitti dhufee hin beeku miti. Kanaaf iyyuu har'a bakka mataa duubaa miti shaashii godhadheetiin hin jira jechuudha. Innaa bakka amma deemuufan jechuudha. Sumayyaa barbaada deemuudhaan qabaa jechuudha. As taa'eetuma YouTube irratti iyyuu qofa osoo hin taane qaaman deemee bakka isheen jirtu barbaaduun qaba. Saayidoo faana barbaaduun qaba isiniin jira. Shaanxaa koo sirreeffadheetiin hin jira asirratti argisiisaa turtiin keessaa ana waliin haa ta'u. Guys, akkuma beekamu kilipsiin mataa koo ittiin qabsiifadhillee achumarra jirti shaanxarra laala. Inni kun laaptooppii kooti. Shaanxaa xiqqoo kan duddaa shaanxaa sadiidhaa siin kan jiru jechuudha. Qopheeffadheetiin hin jira kanaamma. Anis akkasitti qophaa'in jira. Uffata koos qopheeffadheetiin hin jira jechuudha. Kanan jijjiiradhu already uffata hin jijjiiranne amma uffata jijjiirrachuu qofannaa fi warqaan kan kullee naa xumuramee dhufee jira. Inni kun yaa silkiidhuma irratti sheernaaf ta'e paaspoortiin koo harka jira isinitti argisiisa. Paaspoortii koo keessa jira jechuudha. Isinitti argisiisa. Obsaadha. Isinitti argisiisa. Lamaan nan haaromsiise jechuudha. Kan haaromsiisee fi inni kun kan duraanitii fi haaraadha jechuudha. Kan nan haaromsiise bara darbeen haaromsiise isinitti himuun kun oolu warri dura na waliin turtanii beektanii jechuudha. Bara darbeen haaromsiise kana xumuramee jira. Already tikeetiin kan koo fi wantoonni hundinuu interneerra jira jechuudha. Silkiirra jira. Isinitti argisiisuu barbaadanii silkiirra jira jechuudha. Inni silkiirratti sheernaa ta'ee malee piriinti ta'ee hin baane silkiidhuma irratti naaf kenname jechuudha waraqatichi. Akkas isiniin jedha kabajamtoota hordoftoota koo. Kanaafiyyuu biyya deemnee Sumayyaa barbaaduu qabna. As teenyee oduu odeessuun bu'aan qabdu mitiire. Deemnee barbaaduu qabna. Akkas isiniin jedha. Innaa mucayyoon tokkollee na eebbisteetti galatoomii lubbuu nagaadhaan galii dhugaa haadha cabsaa dhugaa galaa jirta nagaan galinaan jettee dhugaadhumaan galaa jira lubbuutiyya galatoomii siin jedha. Kanaafiyyuu amma uffata koo jijjiirradha. Sa'aatiin natti ga'aa jira waan ta'eef uffata koo jijjiirradha. Viidiyoo biraa irratti itti daddabalee isinii waraabee isinii gallakkisa. Malee viidiyoo tana qofa isinii gadi lakkisu ishee. Yooyyaa nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota fi hordoftoota koo akkam jirtanii nagaa qabdanii nagaan qabaanis galata rabbii. Egaan kabajamtoota hordoftoota koo akkuma beekamu torbee darbe keessaa deemee Sumayyaa barbaaduun qabaa isiniin jedheetiniin ture. Egaa akkuma beekamu har'a guyyaa bararaa kooti jechuudha. Buufata xiyyaaraa Emiraat keessadha kan ani jiru. Egaa amma ka'uudhaaf jechaa jira jechuudha. Pileeniin keenya pileeni keessa seennee jirra jechuudha. Ka'aatii jira. Deemaa jirra jechuudha amma. Akkas isiniin jedha kabajamtoota hordoftoota koo viidiyoo kukutaan isiniif waraabaa yoonaaf mijatee xiyyaara keessatti illee isiniif waraabaa. Akkasuma immoo innaa achi boolee biyya keenya immoo innaa geenye isiniif waraabaa yoo haala mijataa argadhe. Yoo naa mijachuu baate immoo innaadhumaan gara manaa galee takka boqadhee maal jedhee isinii waraabuu danda'a jechuudha. Amma pileeni keessa jirra. Ka'aatii jira jechuudha. Pileeniin keenya ka'uudhaaf jechaa jira. Akkas isiniin jedha kabajamtoota hordoftoota koo. Iddoo kanatti immoo siistarii kooti isheen kuni siistarii koo waliin jirra jechuudha. Amma yeroo kanatti as geenye jirra jechuudha. Boolee keessa geenye jirra. Asitti teenyee maatiin hanga dhufutti eenna jennee taa'aa jirra. Garuu haala mijataan argannee viidiyoo waraabuudhaa fi badaa namni namaaf eeyyamamaa hin ta'u. Nutis immoo silkii akkatti namatti qabnee viidiyoo waraabuu sodaannee namni waan nu bira hin jirree fi hedduu sodaannee sababa kanaatiif viidiyoo hin waraabne jechuudha.
Iddoo kanatti immoo otoo buufata xiyyaaraa Imaraat keessa otoo jirru jechuudha. Innaa iddoo teenyee pileenii eeggataa turrettidha. Akkas isinin jedha kutee kutee isinin waraabe kaa viidiyoo baay'ee isiniif waraabnee sababni isaa hin sodaanne hin sodaanne jechuudha. Amma keessa babbarrutti namni bakka haala namatti hin kennatu waan ta'eef baay'ee tokko sodaanne. Siistarii wajjin guyyaadhuma tokko dhufne jechuudha gara biyya keenya guyyuma tokko gallee rabbi nu gargaaree jennaani. Xiqqoodha isheen anaa gadidha. Waggaa afurin ishii dursa jechuudha. Waggaa afurin ishii hangafa mucayyoo kana. Akkas isiniin jedha maqaan ishii Ayyaantuu jedhamti. Waliin isin barsiisaa ishii faanalleedha. Ishinillee dubbadhu jechaan hin ture garuu warra dubbataan jirtu sagalee isa duraa jalaa balleessiin caacataa baay'ee tokko qaba. Kan biraa irratti haasa'aatii jira jechuudha amma malee ishinillee dubbataatii turte garuu caacataatu tura baay'ee wal barii beeksisa kootii wal barii jechaanii ture maalidha eessadha isaanii isaan kamiina wal baraa itti waa'ee yuutuubii kana irraan beektu ishee. Irraan beektu garuu yuutuubii banee fitiin hin jira sabskiraayib gootuuf ishee. Adda siin baase natu siin facaase beeka. Isaaf immoo dhiifama gaafadheera. Har'as ta'e borus immoo baqan beeka natu balleesse. Garuu ijoolleen kun sababa kootiin miidhamuu hin qabanii. Atis abbaa manaa kee bira deebi'ii. Ijoollee keessa abbaa isaanii haa arganii. Ayyee kabajamtoota hordoftoota koo akkuma jalqaba irrattis viidiyoo isinii kaayitiin ture. Ammas immoo sagalee ayyuun dubbattee asirratti isiniif galcheetiin jira jechuudha. Viidiyoo isaanii hanga dhumaatti ni ilaale akkuma suuraa kanarraa argitanii viidiyoo intanaa jechuudha. Viidiyoo Saayidoo hanga dhumaatti ni ilaale jechuudha isa dhugaa dubbachuudha fi maaliifiin ayyuun kaa ani isinitti himeen jira. Ayyuun baay'ee tsatsattee jirti wantoota goote hundumaafiyyuu baay'ee tsatsattee jirti. Osoo waan kana keessa seenuu baadhee ilmaan kunis asiif achi facaatee hin baddu. Saayidoonis akkanatti hin rakkatu. Sumayyaanis daa'ima kana fuutee asiif achi hin rakkattu. Kan jettu yaada baay'ee tokko keessa galtee baay'ee tokko ishiitti dhaga'amee jira jechuudha. Isa dhugaa rabbii dubbachuudhaa fi hedduu ishiitti dhaga'amee jira. Otoo ishiitti dhaga'amuu baate akkuma nama kamiyyuu chaanala ishee irratti baatee waan barbaadde haasuuftee waan barbaadde dubbattee gammachuu ibsattii turte waan isitti dhaga'ameef waan miirri gaddaa keessa ishee jiruuf mucayyoon kun baatee dubbachuu dadhabde. Innaa asumaan dhiifama naa godhaa namoota baay'eetu na bira jira kanattiin viidiyoolee haala bifa viidiyootiin taa'ee isinii waraabuu dadhabee guyyaa biraa immoo haala mijeessee namootas eeyyamsiisee biyya kana keessatti asuma dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha nama tokko sun eeyyamsiiseen silkii yookiin kaameraa akkana itti qabuun hin danda'amu naan jedhan namoonni hundinuuyyuu har'a fiya ciggee yaada cabsaa galab jedhii taa'ee jedhee tanaan harka gosa sabbadhee taa'e. Of bakkooti koo ofitti kaameraa qabuun sodaadhen jettanii dhugaa dubbachuudhaaf akkas naan jejjeedhaani baay'ee tokko sodaadhen ofirraa dhiisee jechuudha. Amma immoo xiqqoo sa'aatiinis deemee jira namoonnis immoo kan rafee jira. Ani immoo irraa biraa kophaatti beetiin taa'ee jira garuu tarii namni natti dhufaa jedhee sodaadhe malee maatii baay'eetu mana keessa jira. Akkasii isiniin jedha guyyaa biraa immoo haala mijeessee bifa viidiyootiin mucaa kan kollee isinitti argisiisa. Akkasuma namoota baay'ee argitu namoota baay'ee jira jechuudha na bira. Kanattaan Saayidoodhaaf illee bilbileefin ture Saayidoon bilbila narraa kaasaa hin jiru wabiillee bilbileefitin ture wabiin immoo na dhukkubaa jira erga tokkoyyuu deemuu hin danda'u dhukkubsataan jira waan ta'eef jedhee rabbi isaa maaruu isaarree rabbiin kadhadhaafiin isiniin jedha kabajamtoota hordoftoota koo baay'ee tokko na dhukkubaa jira jedhee hospitaalan jira naan jedhee. Akkasii ayyuu immoo akkuma argitanii kunoo internetitti deemtee raawwattee hoteelatti deemtee hoteela keessaa kan isaan jiranii jechuudha. Saayidoo waliin Saayidoon akkuma beekamu barbaasa Sumayyaatirraan kan ka'e yaada Sumayyaatirraan kan ka'e dhimmuma ayyuutiyyuu akka hin qabnedha kan inni dubbataa jiru. Ani kanan biyya sanaa ba'eetti dhufee ilmaan koo barbaadafanii malee ayyuu barbaaduuf miti ayyuu yeroo kamittiyyuu wal arguu dandeenya kanayyuu dhibee hin qabu ani ilmaan koo fi haadha manaa koo ganamaa barbaadadha kanadhanii dhufe jedhee Iyyaasuun gara
manaa deematii ayyoo wajjiniin galii achi jennaanini hin galu jedhee didee jechuudha. Seedoonni akkuma dhageessan sagalee isaarraa isa dhugaa dubbachuudhaa fi baay'ee tokko qalbii nama cabse jechuudha. Baay'ee tokko jechuudha isa dhugaa dubbachuudhaa fi Sumayyaa viidiyoo kana afaan Oromoo hin dhageessa dubbachuu dadhabda maleedha. Viidiyoo inni siif hojjete kana argaatii jirta. Akkaataa inni ta'u hundumaa argaatii jirta. Cubbuunumti isaatiyyuu jechuudha. Isa dhugaa rabbi dubbachuudhaaf cubbuunumti isaatiyyuu karaa siin dabarsu biyyarratti gara bakkarraa bakkeetti yoo akkanattiin isa naannessitee ilma dhiiraa akkasittiin rakkistu ilma dhiiraa akkasittiin itti taphattu isuma dhugaa dubbachuudhaa fi inuma sii milkaa'aa wanti hundinuuyyuu siin jedha wanti sii milkaa'u tokkollee hin jiru ilmaan tana rakkistee ofii keetiifis rakkachuudha osoo namichi kun si jaallachuu baate maallaqa makiinaatti gurguru cufa fuudhee sirratti hin ergu osoo si jaallachuu baate yoo ati bakka kanan jira jette bakkaati jirtu sanatti si barbaadan deemu yoo ati bakka san jirti bakkaati jirtu sanatti si barbaadan deemu even keessa darbee Itoophiyaa hin jiraate jennaan kunoo Itoophiyaatti waa hunda isaa dhiisee Itoophiyaatti guyyaa tokkotti tiikeettiin akkamitti akka kutamu hin beekta tiikeettii as tokko kutachuun baay'ee akka ulfaatu hin beekta tiikeettii as tokko kutate bakkaati jirtutti si barbaadaaf dhufe kanaafiyyuu dhugumaan jechuudha iyyaadda yoo taate mucaa kanaaf bakka jirtuu jira jedhiitii itti gadi ba'iitii itti dubbadhu